maal hojummaa jirraa jaamee watni wayii halkan keessaa naannoo sa'aatii shaniin itti dhagaama. Asii kaanee eeggaan itti dhahinnu halkan keessaa naannoo sa'aatii shanii asii geenyee warra lubbuun hafee kana baraaruudhaaf buufata fayyaaf illee eeggaan asii geenyu manni afur immoo sadi boba'eera. Achi eeggaa immoo halkan keessaa namoonni kunis warruma taate kana raawwate ofirraa eegaa hoggaa mana kana dhaabuudhaaf yaallu ibiddi humnaa ol ta'eera. Iddoon isaa iddoo mana cidhaatti ture balbalatti cufameeti boombiin itti darbatame. Hoggaa boombii darbatamu warra immoo hulaa banee gad darbe immoo rasaa isaan rukutaa kan keessatti ol deebisa. Baay'ee nama sukkanneessa wanni ta'e achi keessatti nama mammaqaan daldala baasuun nama dhibaa dargaggeessa bittaa nama urmiin isaa waggaa 18 gadi. Bakka bakkatti tilmaamanaati atleast namni 37 namni 39 wanni ta'u bakka 2 guwwate. Egasii booda waalchi raawwanne. Awwaalchii raawwateera achi lafee guuranii awwaalchii raawwateera maqaan nama adda baasuun nama dhibaa baay'ee gubate mataa qofa walitti jiran mataa kun otiliyyuu samtiin jira miti gubbaansaa lafee mataa kun baay'ee gubanne. Isa dichaa lakkaa'an malee maqaa nama adda baasuun ittiin nama dhibaa adda baasuun. Yaadi kun afaan Amaaraa dubbatu Fintaaleeyyiidha. Lammaffaa immoo ganama barii hoggaan itti kaanee waan taateen kun raawwatu uummanni Amaaraa naannoo san jiru hundi isaanii balbala cufatanii ijoollee isaanii kaafatanii guuratanii naannoon hundi cufatanii deemaniiru. Taatee kana eega raawwatee yaaddoo namni kun haaloo duratti bahaa waan jedhamu qaba. Eeyyeen namoonni achi baqatanii gahiinsa kana baqatanii jiraataa naannoo sanii jechaadha. Naati misirricha maaltu ta'ettee hoggaa mana manni cidhaan si gurbaa isiiti fi manni isii wal biraa itti gabbaatu isillee rasaa isaarratti matti rukutan. Sababni isaa nuun galdeebeessa waan isaa haaloo lafaatiif jedhuu sababni isaa kana jedhee sospeektilii wanni adda bahee hin jiru. Uummata Amaaraa biratti yoo afaan Oromoo dubbattee akka waan gunoo qaama shanee jaamu kachi ilaalamta. Manni baay'ee gubateera. Haleellaa kanaan manni shan immoo jaha gubateera. Horiin baay'ee keessatti gubate. Kanarraa kan ka'e immoo namni haloo bahaa beektaa yeroo waan tokko fi dhiigni keessin ta'u beektaa. Haloo san baachuudhaaf ammoo manni jireenis gubateera. Kan dhalattoota Amaaraa moo? Dabataa ala sana tilmaama. Eeyyootu gubee. Warra maatiin jala miidhame warra naannoo sanii osoo hin ta'e warra maatiin jala nama jilmaan dubaltii ulfaata gubattee jira laalla duwwaan kana keessa daa'ima waggaa sanii kan gubattee jira. Namni afur ammaa walisotti kan boqotte intalli tokko waggaa 70 kana dubbatti waggaa 70. Gama kaaniin komaandi poostii aanaa naannoo ta'uu kan beebisitti mannoo boota shooma sabbooqa. Lakkoofsi namoota jeefamanii yoo xiqqaatee 24 ta'a jedhaniiru. Haleellaan kun uummata mufachiisuu fi erga haleellaan raawwatee booda raayyaa ittisa biyyaa dabalatee humni komaandoo bakkicha seenuu BBC'tti himaniiru. Jalaalam Taaddasaatu dubbise. Baay'ee Amaaraatu raawwate. Manuma jiraarratti namoonni ammaa fi lakkoofsa isaanii addaan baay'ee ammayyuu barbaadaa jiru. Naannoo 24 kan jedhamu jira. Sammuu yoonaa gaaganaa. Qullaa jira naannoo sana tasgabboon xinnoo uummanni emotional ta'ee jira. Makkalaakaan isaan jiruuf xiqqootti siqanii mana qulqulleessuun wanti ta'ee jira. Jaratti balbala tufteetu boombii taatee balbala tufteetu eebbisa birmatee dhufellee alatti xiyyitiidhaan irraa dhoowwite. Namni tokko ba'uu hin dandeenye. Boombiitti darbatanii mana immoo naannoo sana jiru abiddatti isaanii gubanii. Rimootti dhahee gara naannoo kibbaatti dhiyaatti. Naannaa kana immoo baay'inaan kan qabatee jirama. Amma ta'e kaleessa komaandoos galee makkalaakaan galanii jiru. Madaama xiqqoo tasgabbaa'eera. Jechuus hin danda'amu amma namni hirma keessa akkas keessa irra kaa xiqqoo namatti hin tolu haalli isaan ittiin gubatan sanatu namatti hin tolle. Reenfa adda baasuun itti reenfuma sana iyyuu kun reenfaa kun immoo mukaa'anii adda baasuun hin danda'amu malee kun namaa kun immoo waan ta'e gubatanii sadarkaa adda baasuu dadhabuudha. Naannoo immoo asuma aanaanoo makeenya keessa ta'ee waggaa lamaan kanaan dura naannoo boonii mattoo jedhamu ganda mattoo sillaaseetti fi akkasitti fayyadee beeka. Boolla tokkotti naannoo nama 10 olii awwaalle. Akkas xiqqoo deddeebi'eetu daldalaan kun dhokatanii leellaa. Jimlaadhaanis tokko tokkoon cimaa rakkoo uumaa jiru. Warri kana godhan kun qaama akkamiidha? Amma isaan asii namni qindeessu jira. Warri akkam godhan warra keessaa waa dabalatanii qaama iddoo biraatti hundaa'ee dhufu jira. Qaamni kun iddoo biraatti hundaa'anii kenna. Shakkii jedhuun naannoo laga guddaa jira Gibee kan jedhamu naannoo sana rakkoo shakkii nuyi qabnu naannoo sana. Eesuma maatu naannoo sana qabatanii jiru. Remootiidha waan ta'eef naannoo sana nuyi gadi bu'u istiraateejii fi naannoo suni lafa isaa
wanta ef namni baay'ee gabbu'ee miidhaa wanti gochuu danda'u to'achuus hin danda'u opereeshinii raafuu dhufanii baay'ee gad hin jiru. Eti naannoo mana 22 kan jedhaman ta'ummoo wantiinis dhufaniiru qabu. Inni akkasii